Telefoona kana akkuma telefoona kutee ka duraan ni yaadattaami. Ni yaadattaami sitti himuu bara. Na dhageeffadhu. Neera dubbadhu haa dubbadhu haa maali tuffiin nama tuffattu kun maali wanni nama yaraan dubbanneef. La dhageeffadhu kaatan. Takka dhageeffadhu neera dubbadhu gisee waan takka siin jee. Hin baay'isin. Amma la dhageeffadhu baay'isuu jirta. Akka akiraana baay'isuu jirta. Akkam na goota? Akka akira kana baay'isuu jirta. Ani qaatarraa si kabajee. Na kabajee. Dhageeffadhu. Hayi na tumi. Hayi. Dhageeffadhu gaa. Telefoona namaa caccabsite. Kakaanii akkas goote. Kakaanii akkas goote. Beekaa an yaani namni nama ofitti hin kofalchiisuuf dhageeffadhu gaa. Haye. Nama ofitti hin kofalchiisu. Yaani jiruu tana mee kana durallee namaan nama baay'ee walolaa ture amma mee kabajeeti jiruuti sana kabajaan jiraadha. Jennaani amma diddee harkaan ati godhu jirtu harkaa adda addaati. Si galaame? Telefoonota akkas ka Abdallaa caccabsite, ka mucayyoo akkas goote, si galaame? Sana hundaan dubbanne cadhisee kala. Sadi foo dubbatte maal na goota dhaaran? Dhageeffadhu kasiinu. Hundaafuu cadhisee amma immoo kanaan yoo dhufte kun birrii xiqqaan bitamee jiru doolaara 500ti. Waan namaa dhageeffadhu gaa. Seeraan bakka fuudhetti deebisi. Hin deebisu. Si galee? Yoo ammoo. Ati ammaa ta'e dubbii na barbaadu jirta kan fuula kee dura caccabsuu feetaa isaati. Maal? Ati akkaan caccabsuu feetaa bara. Ammaan tana bar wanni takka kan si dubbadhan jiru. Yaami abbaa telefoona keettu kana dhalaa fi dhiira isaati adda baafadha. Hiiji gizee inni ati fidde booda telefoona banee suuraa jirtuu fi foto akkiitti abbaan telefoonaa fi ayibaataas maal ta'an telefoona keessaa qaba suuraa. Suuraa namoonni daaltu maalitti? Suuraa keessaa qaba amma misaala afaan suuraa tiyya keessaa hin qaba. Laa dhageeffadhu. Suuraa kan kee yoo fite keessa qabaadhu. Ayibaata namaa keessatti wanni ati suuraa abbaan keessa kaate ilaaltuu fi. La hoo inni suuraa keessaa qabaatu taate inni kun haa misaalaaf telefoona kiyya akkaataa ta'uu itti beekan telefoona footootii keessa jira. Akkasi kiyya ta'uu ni beeka. Amma hoo inni telefoonni namni ati fiddu sanis suuraa isaa as keessa kan jirre taate isa dhumatte isa sanis hin dhiisu. Maal goota sun? Hin dhiisu ibiddaa isin qaba maal gooteetta as kan maal gooteetta asanumaa. Maal ati wanni gootaa jettu wanni ati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtan kabajamtoota fi daawwattoota kiyya arraan tanaas viidiyoo birootiin isinii dhufee jira. Viidiyoon tun maaliiti jechuun keessan oolamtu akkuma agartanii telefoona yaani iPad jechuudha. iPadaan arraan tana arge jechuudha. Hajjiin akkuma agartanii kana edaa osoo eegaan arra yaani amman tana rafneetiti inni isumaa yaani arrafutti hin jira jechuudha. Isumaa na biraa ka'ee achi taa'u jiruutu na kaase jechuudha. Amma asis gizee waa akka kataban xiwxiwxiw jajjaabeeta. Yaani ziraara akka tuttuqu jirtu na dhageessanii turrii baan kaase. Bas ka'ee ol hin kaane bas ija banadheetumaan ifaanis dhaama jira. Laalee telefoona yaani gaste iPad kan akka fayyadamu jiru arkee jira jechuudha. Ittiin dubbadhu dhiiroo maali eenyuuti takka sanuma keessa dhufte eegas booda hirribni nuun hin qabne eessatti hirribna qaba jechuudha. Yaani eenyu jaasaanis na keessa jirti balaa itti buusoon hin jees halkanii fajriidha tanneen horree ollaatu nu hibatee jira beeta. Yaani hanga yoomiitti tanneen adda qabaa ollaan takkas numa jirti. Saniifuu yaa ittiin godhuu meenumaan laalaa hoo inni nagayaan kanatti himu tees jeeti maan cal jee akka inni ammoo barreessu jiru dhibbaratti arkeetiin jira jechuudha isa. Bas ganama kana gizeen kaa'ee akka nama humaata kan balleessinitti cal jee anuma cinaa ceesu jira jechuudha. Anusee baaltootu yoo fadhee ka'ee dalagaa kutachuu gizeen amma dalagaa kiyya kutee mana kana garee galcheetiin laalee iPad baasee jechuudha. Ammoo mana kana keessattuu dhiisu natti hin fakkaanne maali jecha yaa fuudhatee deemaa yaa gabbaasa jeetii yaada inninis gaa mumkin hin laaltu mana kana keessa akiid yaani fudhatee deema naan jetti jeetuma asuma dhokeeffate jechuudha. An duulaabaa fi hatta siree sana hunda ol qabeetitiin yala jechuun firaashaan yala karaa durjiitiin kaayee jeetitiin yaale kan hunda cufnu hunda lallaalee dhabee duraan. Boodara akkasittiin durjii keessaa baasee gizeen baasee kun akkuma agartanii shaana fixeetiiti. Shaana fixee keessaa jira dhaamaadha jechuudha amma mooyii dalaga tamaam. Ta'e akkasiiti ammaan tana fuuluma isaa dura kaayeetiitiin gaafadha jechuudha. Telefoona kana bakka irraa fidee arras tamtu kannee fi takka ammoo eessa jirtutu kannee fi takka eenyu bitee fi takka ni hate moo akkuma meeshaan eelaa haa hatu sanitti nama eelaa hate moo yaani jeesitiin takka takka gaafadha jechuudha. Hoo inni ammoo akkuma aadaa isaatti dhalaalee yala naa fidee yaani dhalaaleen bitteef taate hoo kataatu taate telefoona kana fuudhee ittiin matatti isa gallakkisee matarra caccabsee jechuudha. An telefoona mana kanatti arguu hin danda'u jeesitti duraatti himee telefoona arguu hin dandeessu iPad adiidha jeesitti bitatee na fakkaatti ani hin beekne bas holumaan agarraa siin jaa kaameraa kee kaayadhee jechuudha. Inni nu nastagraba eessaa fiddee naan jaa jechuudha hoo fedhe na kaate hoo feete keetumaa naan jaa jechuudha. Ta akkasitti hordoftoota keenya waan inni ijoolumaan laallaa hanga dhuma qophiitanyaatti ulfaana turaadhaan isin jaa. Seen. Waa. Banaadha. Waalaikum salaam. Waan takka. Maali yoo? Ara maali waliin dabarre? Ara maali dabarre? Maal hin dabarre? Eessa? Yaani ol ka'a. Maali? Ayibada maal? Eessa bitte? Kati? Maal fuute? Ha? Deesh fuutee jira. Waan mana kana keessa jira beektaa? Waan makiyyatti hin beekare. Waan makiyyatti hin beekare. Wani nama si godhate waan namatti jirtu fakkaata. Waan nama maaltu godhe maal akkanti? Wanni mana kana keessa dhufte waan kiyya. Sah? Yaa akii waan nama deebise bakkatti. Bakka hin kaa'e deebise waan nama wanni kun waan namaati. Waan nama jaartii bira kaanii janaa jananiini. Jaartii bira kaanii jiran jiranii. Keef maal jechuudha? Atuu ni beekta haasama na gaafatte sa waan akkanaa kana. Wanni an beeku maal? Sa wanni nan beeku maal jette akka kana fuula si galaksu barbaaddaati? Yaa akii qoyatti qoyaan kan jiraati dhibee qabdu fayyaa qabda. Dhibee takka hin qabu dhibee takka hin qabdu ati maali wanni telefoona mana keessatti arguun barbaadu gisa siin jee naaf idduuf maali? Telefoona isin diddee yaani aayibaadan didduu jechuu kati beekta. Yaa akii waan namaati namatu Akkana fuudhee galaksuu kanaas. Dhaggeeffadhu wanni kun doolaara 500 bitamee jira. 500 miti kumanoo bitan irra danda'aati. Maal mana kiyyaa godhan telefoona kiyya malee tokko hin barbaadu siin jee sitti hime. Akkasuma akkasii miti. Akkasuma akkasii miti. Tama amma wanni kun waan namaatiiti maal goota bakka hin kaa'e fidde yaa akii. Bakka namaa natti himtu amsa tarmee qasitti himaa tureen. Telefoona hoo namni si kanne taate waan akkanaatiif nakkanan jettee nama si kannee sina dubbisiiftee. Iji natti himuu qabda muusaa akkanuma na duubaa fidde isaati. Hanga yoomi sammuu godhattee tuma ilmoo namaa taate. Namatuyyuu barnaamija waan garagaraa irra nu buusii jedhanii na kennan. Sa'aati muhandisa maali taate muhandisa telefoonati? Kalaas ta'ee baatee namni waa an dandeettii akkasii qabu Yaani na kennan. kijibni kunis bartana dura micoon akkan ta'e yuutuuba waa'ee yuutuubaa tolchuudhaaf yatte. Boodara micoon akkuma si jana jantuuf telefoon si kan ta'a. Sax wala la? Ammoo tami iPad siyaanatti tun. Ma mush ay iPad Apple siyaanatti nama. Sitti nafti. Gammaddee? Wanni gammaduuf hin jiru meeshaa namaa bakka deebise. Hayyee wayii si gaafachuu fedha. Ati akkam mana godhu feeta manatti. Maal si godhu fedha? Akkam na godhu feeta? Kamaal ta'e? Akkam na godhu feeta gaa? Mee nu jaarsa kiyya kana uleedhaaniin an fariisee duraanii. Ammaan tana irraa naamusa godhadhaa jeetuma suuta soojjaa isaanii mee naa yaa'ii si gootu gartee ati dutan. Yaa'iin kana jaale maaltu jira taate? Ati agartee hin jeeban. La yaa'iin maan kana jaale maaltu jira jedhe bara. Ha? Yaa'iin kana jaale maaltu jira? Maali maaliin godhe? Hin cabse halas. Hin cabse halas. La bakka hin kaa'e maal fuuta? ليش خايسة من خيس؟ ما فوتوا الأرارة. ها؟ يا إسرائيل سنان هم فاتوا يا إسرائيل سو أتكلم نقول فيتا كان يقول فيتا مثلا مخفرة دي متى هذا سجل جبس فيتامي. Kana hunda feetu mure. Ni فيتامي. Kana hunda feetu mure. Telefoona kee naa kennaa. خمي. خمي. Telefoona kee kasi bira jiru naa kenna. Ati kabajaan beektu bar duraan kabajaan beektu bar kabajaan beektu naamsaan soo jiraa soo jiraa giseen soo jiraa see maa ta'arif sax wala la kabajaanumaan dhageenye haati karaa kabajaan itti dhalattee itti guddattee on beektu mi Haa telefoona keessa gaafachuu kabaja. Telefoona tokko nan gaafatin telefoona kan qabdaate asii telefoona kan na biraa qabda. Kami? Kamii? Ee kami? Telefoona si biraan qabu? Kabajaan beektu na fakkaatu hohorsaa kee kan matbaxaa fidadhuutu si hin geene. Yaani waqti isaati gahe. Hiyaaddemii qaama si nyaatemii. Hee? Dubbadhu haneeraa hin tuttufatin na dubbadhu neeraa dubbadhu. Yaa kii Dubbadhu. gattaa irra. Hin taa'u hoon hin teenye maal fidda? Annagee anis soomanaa soomana dhufees. Tama as kennu. Soomanni dhufee jira. Waan takkas hin kanu takkas hin kanu. Abbaa deebiin. Hin kanu. Abbaa san na fidda. Abbaa qaba. Abbaa telefoonaa? Wanni waan namaati abbaa deebiin as kennu. Na addee na fidi isa sana. Moo doolaara bishaan kafaltee qorachuu feetaa? Aadi. Fudhadhuuti. Takka hin kafalu hin kafalu hin kafalu hin kafalu. Maal fidda? Takka telefoona kana matatti si cabsaa'u. Hin agartu akka hanga abbaa fiddee. Na dhageeffadhaa nan tuffatini. Laala abbaa fidii. IPad kana naaf nagayaan. Abbaa fiduu baannaan guyyaa lamaan kana keessatti. Hiji telefoona kana akkuma telefoona kutee ka duraan ni yaadattaame. Ni yaadattaame sitti ni muuban. Na dhageeffadha. Neera dubbadhu haa maal tuffiin nama tuffattu kun maali wanni nama yaraan dubbanneef. La dhageeffadhu kaatan Takka dhageeffadhu neera dubbadhu gisee waan takka siin jee. hin baay'isin. Amma la dhageeffadhu baay'ee jirta. Akka akiraana baay'ee jirta. Akkam na goota. Akka akira kana baay'ee jirta. Ani qaatarraa si kabajee Na kabajee. Dhageeffadhu. Hayi na tumi. Hayi. Dhageeffadhu gaa. Telefoona namaa caccabsite. Kakaanii akkas goote. Kakaanii akkas goote. Beekaa an yaani namni nama ofitti hin kofalchiisuuf dhageeffadhu gaa. Hayyee. Nama ofitti hin kofalchiisu. Yaani jiruu tana mee kana durallee namaan nama baay'ee walolaa ture amma mee kabajeeti jiruuti sana kabajaan jiraadha. Jennaani amma diddee harkaan ati godhu jirtu harkaa adda addaati. Si galaame? Telefoonota akkas ka Abdallaa caccabsite ka mucayyoo akkas goote si galaame? Sana hundaan dubbanne cadhisee kala. Sadi foo dubbatte maal na goota dhaaran. Dhageeffadhu kasiiru. Hundaafuu cadhisee amma immoo kanaan yoo dhufte kun birrii xiqqaan bitamee jiru doolaara 500ti. Waan namaa dhageeffadhu gaa. Seeraan bakka fuudhetti deebisi. Hin deebisu. Si galee. Yoo ammoo. Ati ammaa ta'e dubbii na barbaadu jirta kan fuula kee dura caccabsuu feetaa isaati. Maal? Ati akkaan caccabsuu feetaa bara. Ammaan tana bar wanni takka kan isin dubbadhan jiru. Yaami abbaa telefoona kan jettu kana dhadhaa fi dhiira isaati adda baafadha. Hiji gizee inni ati fidde booda telefoona banee suuraa jirtuu fi foto akkeetti abbaan telefoonaa fi iPad usmaan ta'an telefoona keessaa qaba suuraa. Suuraa namoonni daatu malte. Suuraa keessaa qaba amma misaan afaan suuraa tiyya keessaa hin qaba. Laa dhageeffadhu. Suuraa kan kee yoo fite keessa qabaadhu. iPad namaa keessatti wanni ati suuraa abbaan keessa kaate ilaaltuu fi. La hoo inni suuraa keessaa qabaatu taate inni kun haa misaalaaf telefoona kiyya akkaataa ta'uu itti beekan telefoona footootii akkasii jira akkasii kiyya ta'uu ni beeka. Amma hoonni telefoonni namni ati fiddu sanis suuraa isaa as keessa kan jirre taate isa dhumatte isa sanis hin dhiisu. Maal goote sun? Hin dhiisu ibiddaa isin qaba maal gootee taas kan maal gootee taasanumaa. Maal ati wanni gootaa jettu wanni ati nama tuffattuuf maal isaati? Yaani gochaanis hin garsiisinii fi dhaluma ila akkana fiigame. Anam makaraa ta'e kan dhiiraa ta'e beekta? Fadhuu ka dhalaa ta'a fadhuu ka dhiiraa ta'a. Isanis naa qabdeetuma naa fidda. Yaa akii kana. Namitti kabajaan qabne san akka ta'eeti wasaktitti rifeetitti si garsiisa gisee saniis. Tamaam. Waan isin dhalatteef hin garsiisa dhalaa ka taatu. Ammoo dhiira taanaan neelaa hubeenni. Akkasiin dhaggeeffatu. Kana maatii miti kana tokko iyyuu miti kan dharaallee kan dhiiraatillee miti. Meeshaan kiyyaati meeshaa kana kana. Keeti no maami. Keeti keeti. Eessaa fidde maallaqa? Eessaa fidde? Na biyya hadiyaa biyya biraarraa na erge. Hadiyaadha? Khalas hadiyaa taana ammoo mushkila kan cabsina keetimmi. Ni cabsina mushkilaa jira? Ni cabsina. Waan kee taana ammoo wanni khaybar mushkilaan qabdu. Yaani hin fudhadha. Ifuma biraatti. Wanni kun hadiyaa namaati. Namatu hadiyaa na erge. Warra dhugattu musalsalfaatti ilaalaa musalsala telefoonni xiqqaadhaa keessan. Musalsala itti ilaaluun waan ta'u ijatti keessaafuu halkan ija namiidha. Laala musalsalaa fi cinqaa waa takka waan ati dubbattu kun naan ta'u iPadii kee harkan naqe. Namatu na erga hadiyaa kenna. Si hime bara akkuma telefoona xiqqaa sana fudhadhetti kanas fudhadha. Keetaanaan numaatu dubbiin dhumatte. Telefoona xiqqaa fudhatte maallaqeetiin bitee fudhattee mire san fudhadhu waa jira. Garuu kana fudhachuu miti. Wanni waan kiyyaa bari beektaa matiin kun jaarsa biyyaa. Dhageeffadhu gaa. Kana fudhachuu miti harka. Amos kaos os kilma takka narraan barbaadu walla fuulatti si galaksanii. Harkaanuu qabuun barsii hin ta'u. Leesh hin taane. Vaayirasiin qaba. Laa kennaa namaati namatu naa kenna. Oh. Hadiya. Yaa. Akka daktarri kaasaa jirtu ni beektaa isaati. An bar gizee na raffiftee fi as ciiftee jenaa jentus bar waan rafes fakkaatame. Gizee teessee barreessituuf dhalaala. Sa an maaluma na godhu feetu mee natti. Yaa kan anna yaani ati waa qoy kan jedhu. Us michi us. Ana waa wala dhageeffadhu koo. Namicha saricha akka keetii hayawaan akka keetii numaa addunyaa sana irratti nagarreen. Ana waa Najisa. dhageeffadhu waa takkatti akkan harka qabadhee naan dhalama jira. Laa dhagoosaan hangam takkana ciis ejjeet maa si biraa bar. Simalaalaa bulee rafneer. Hanga ati telefoona san dhokeessitee bar keessee raftu sani sumaan harkaan. Waan sin agarsiise fakkaataami. Yaa kiyoon agartee maal qaba bareedaa jira. Yaani an la dhageeffadhu annaa tokko illee dubbisuu hin danda'u. Leesh dubbista. Ati akkamitti akhirilleelii dhalaa shallee tituu akhirilleelii intarneeta barata akkaan hin beekutti. Dhalaa wasakha. Dhalaa kabajaa hin qabne gartee. An dhalaa wajjin waan Dhalaa tortortuu akka ta'eetii wasakha. Kabajaa hin qabne to warri guddisuu wallaalee gartee. An dhalaa wajjin Ta akkasiiti. An dhalaa Atis warri asi guddifneer. Dhuga beektaami wasakhummaan achirraa achir dhalaa taanii taan wanni naannestu kabaja hin qabne. Tirbaaya maa andak. Si galee silaa tirbaaya qabaatte akkanaamti. Dhalaa keessa wuxuwuxuwuxuxu hin jettu. Kabajaan mana keessa qabatte teessa. Kabajaa isaa dhageesse bari soomanaa kanaa rabbi nagaan nu haa eegu. Waan nagaan soomanu nutti hin fakkaatu bari natti hin fakkaatu. Kalaas kanaaf. Akkanumatti afaan bannaa soomanaas. Soomanni hulaa afaan jira. Dhageeffadhu kaa. Hii. An kanaas dhageeffadhu kaa kana jechuu dhiisiiti. Dhalaalee hayya kalaas takka akkam ni beektaa dhalaalee shalloota akka keetii san qabadhu fidadhu. Ni haa godhadhu kabajaadhaan. Ramadaanaas deemaa zinaa nutti hin dalagin. Kalaas. Irra jirti haa. Ijaan agartee Saa ijaan agartee taa takkaa lama. Tannaan kaameraan qabadhee akkasii si dhufe san maal faadha? Ala anaa isii bira iyyuu agarte. Waan ati dalaydee ciiftuuf akkas akka nama du'ee ciiftuuf maalitti hin beekan? Gisee an seenuu nan dhageenye irratti. Ni beektaa tan? Atamma kana hundaa bara harkumaa. Kan hundaa jechaan olii dhageeffadha. Harkumaa of gubaarta. Akkam akkana harkaan gubaa. Kana hunda namni of godhee nu sima bara. Maali inni? Osoo nagaan anaa kana nagaan mana na dhiise. Sa'aatiin kun nagee maali asitti akka mana kana keessatti na fidattee asitti dalayduu seegaan? Baay'ee haala bara anuma bira dalaguu keetiin naa hafee bara. Wanni takka nafnee bara. Asumatti fiddee dhalaa shorreeffattee taan alyamiin taan ashimaan qabdee asumatti gabbee takkaa jettee hulaan achufattee asumatti waan dalagan san dalaguudhaaf qofaan na hafe malee wanni takka kaafte hin jirtu. Bas ammoo wanni sitti himu laal nuti addunyaa tana irraa hanga jiraannu namni beeku hin jiru sax saniifuu waan badduun dalagin naamusaan taa'ee mana kee keessa si galee. Akka naamusaan ta'uu barbaade telefoona kanaa deebisi. Hin deemsu telefoonni kana daranii. Hin deemsu telefoona. Ayibaan na kenna. Hin kennu kanaas. Hin kennu kanaas. Wanni kun hadiyaa namaati. Hadiyyaan beeku akkamitti telefoona hadiyaa si kana waan si kana dhabanii. Hayyi qaraasa suuraa ta'e taphaanii maa si hin fidin. Tiishertii maa si hin finne. Kofoo maa si hin fidin hadiyyaa. Hadiyaa biyya biraarraa na ergame. Hin beeku hadiyyaa biyya biroo maallaqa maa si hin ergin. Maallaqa natti fide. Khalaas ree hin jiru telefoonni. Hin jiru telefoonni. If hin cinqin. Tamaam. An wanneen akkanatti harkaanis sirraa adabadhee hiji waa hunda sirraa taa'u soomanaas deema yaa'ii godhuun fadhu mana kiyya soomana kabajaadhaan ol naqadheetiin kabajaa soomanu fadhu tamaam yaa'iidhaan godhuun barbaadu hooti yaa'ii hadiddu taate fureetitti si eegala gaafa sadis tamaam. Soomana sima qofa qaba jechuudha akka biyya Soomana ati soomana maal soomanta san zinaa dalagaa akkamitti waan rabbiin harrame dalagaa numaani soomana taatu muslimaa sila. Abboo yaa'ii ma garte akka zinaa dalagaa. Yoo mana garte. Yoo gartee taasisa dakteeratti kaasin kan namicha na dakteeratti kaasin harkaan akka harkas fufuradu nan godhin. Tamaam. Tamaam yoo ija. If kabaji akkas kabaju jirutti if kabaji. Ijateetiin garte. Ijatiyaan hedduu si arge takkaa lamaaf dhalaalee telefoona kee keessatti qullaa ergitu san maarra dhaabbatteeti dhalaan footoo akka gara haadha si keessaa baatutti wanni si ergituuf maali? Maalatti ergatteeti? San isii gaafadhu. Isii gaafadhu san nan beeku. Bar musha ijarraa filaal zinaantu mush gocha qofaa deemti ijarraayis harkarraanis waa hundaanis afaan keetiinis hin dalaginidha bar. Ati bar hundaan dalaydaa bar. Ka afaanii, ka ijaa, ka waa hundaan dalaydaa bar baay'ee sanis godhu jirta maalitti hin beeka? Haa? La godhu jirtaani yoo anaaf. Godhu jirte ee. Yoo anaaf isii walirra jiru nu qabde. Isi. Walirra jiru nu qabde. Ijatee agartee jechuudha yaani murtee dandeessa. Garuu akkanatti itti afaanumaan baqbaq jee. Baqbaqee miti tun. Baqbaqee. San qofa osoo hin taane bara hundaanis siimu jira. Zinaan afaaniinis dalaguu dandeessaa. Ka telefoonaan teessee asitti firraa yaasi. Maarree ta'eettu san. Ishi. Yaani san zinaan jedhamtumi. San zinaan san bara haasawa. Mi? Obboleessiteeti mi tajaraa? La'aan ka jedhu ani fatimtu yoo yaani ufumarraa wal dhiifne kolas. Ani amma yaani dhageeffa ufumarraa. Saate akkanumatti ifumaa daqxeen akkasumaa feetamee yaa ijaarsa kiyya qaala. La dhageeffadhu gaa waasiima. Dhageeffadhu naan jiru waan akkanaan dhagoonfadhu waan akkanaa dhagoonfadhu hangam takkaasi wanna jaarsaanii tun. Haa? Amma ol ka'e Hangam takka? ol ka'e nadhiitii siin jenneera. Ol ka'e nadhiitiif jiran hangam takkaanaan. Yaani waan akkanaa tanatti hin banin siin jiran. Natti hin barinii gaa. Natti hin banini maali? Dhagee natti hin barinii. Eenyu qopheeffate? Ani fatiin tuni. Ta qopheeffattee jira. Dhageeffadhu anaa fatiin tuni. Hii. Guyyarraa akkana wal. Laa war ati adaba godhadhuudha wanni asiimu jiru adaba godhadhu. Adaba godhadhu. Tamaam? Akkana dhibeerra ol buufna dhageeffadhu gaa. Adaba. Dhageeffadhu akkana dhibeerra ol buufnaati. Atillee ofirraa ka'e didee. Haa. Si galee. Dhageeffadhu. Anillee yaani akkuma dura jirutti yaani dubartii takka illee hin barbaadu. Amma booda ani waan dubartii jedhamtu yaani Dubartii eegaan barbaanne tana isaa fidde. Dubartiin barbaadde isaa fidde. Kana isaa fidde. Kam? Kana. Kan namatu na ergee jedhe. Namni sanai. Namni sanai. Dirqama. Dubartii miti? Laa dubartii miti. Ah namicha bar osoo ati hin dhalatin dura kijibni si dura dhalateera. Ati hobbaatiin sitti hin jirtu bar. Laa dhageeffadhu. Wanni sitti rakkabamee jira gaafa san badala oksijiinaa fi maarree hobbaatiin beekee oksijiinaa fi nyaataaf hundaaf saaddimi. Ati kijibaa wasal lahan dhulateetti wanni rakkabamaa gaafa san kijiba. Ati amma qoy. Kijiba qaama kana keessas deemati. Biyya keessanitti an kan jiru biyya keessanitti namni hadiyaa namaa kennu dubartii qofa. Ati boo saati dhugattuu siirii godhattee siirii namni si jaalatuuf. Kama eenyu si jira? Natti himati. Siirii maal? Mumkin siirii namni akka si jaalatu. Dhalaan hundi ta'a bara ati warri laati deemu bara maaltu si jaalata be? Anuu bara eegumaa si seeneen si arge malee sirritti sila gaafa durbar moonalii wanna na fakkaatamaa jiran Shaaruukhaan faa uummatuma masaloota babbareedaa isaan agarre sana fakkaatta bara. Yaani ati waan san godhattaa dhiiroo mana Ammallee sanniin. harka waa dibattee deemtaa. No ammallee. Laa dhalaan maalumaaf. Ammallee sanniin. Dhalaan maalumaaf akkatti seela tak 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 akka dhiirota addunyaa kanarra hin jirretti. Maa hinaaf taree ati? Laa hinaafaamti bar dhuguma dhuguma. Ana bar dhugaa dubbachuudhaaf. Ati fi bareeda. Dhageeffadhu dhugaa dubbachuudhaaf kabaja kan keetiif kan hunda isaa jira malee ani yoo ammaa si gabbee dhalaa diidaa mana kafitu hin danda'u. Kunoo bar. Kanaafuu dhageeffadhu qaba. Akka kana godhullee beektaa malee dhageeffadhu. Ati wayii godhattee dhugaa. Dhugaa wayii godhattee malee silaa xabi'ii taate namni bar muka cabaa si garagalchu hin jiru. Akkasii miree mee namni muka cabaa na garagalchu hin jiruuti. Waa hunda waa takka illee sirraan barbaadu. Dhageeffadhu. Waan akkanaa afaaniinuu tuqin. Okay dhageeffadhu. Afaaniinuu dubbatin. Inti muruu dhageeffadhu. Nagaumaani mee atam ulama tana gabbayi. Ni cufta. Hin cufuumi. Yoo an daqiiqaa 20 keessatti dubartii 10 mana kana fidini an dhiiraa miti. Ta duraan qopheeffatta. Akkasin naamanta. Ta duraan qopheeffatta. Ta duraan qopheeffatta. Kanaafuu kan adabadhu mana keessa taa'anii maal gootaa iyyaa ol ture. Ayyoo miti bara waan haraam kan nurraa dhiisii ajaa'isa kiyya dhiisii asiin gahuii siin jechi jiraan. Abbo mee uummata laali kan uummata ollaa kun waa takka. Uummata ollaa hundi akkuma keetiitti dhiirti. Waa takka osoo sagalee isaanii hin dhageenye mana keessa jiraatan. Akkana jiin uummanni hundi akka keetiitti. Mee abbo mee qoya waasii. Ati akkuma keetiitti. Laala. Waan takka naani mee akkuma keetiitti. Waan takkitti kusiimu. Mee amma billaa alee sharabbii kana yoo sodaate. Abdiin saba kan kee mana bade. Dantaa isaati. Gaaddisii fi mucattiin saba kan kee mana badan. Hayyee. Nanni isaa jeeni. Amma dhageeffadhu gaa. Namittiin tunuu torbe guyyaa takkitti mana dhufti sababa yaa'ii kenna. Hayyee. Manni barqullaa ta'e. Ajire. Ajire. Mushkilaa jira. Akkanumaan barbaadnu nutu. Akka namni ijaarsa harkuun barbaadu nu duraanuu. Ha? Shashalataa miila siidhee waan nuti godha kalaas asin siidhadde. Dubbata haadhatti. Khalas ana dubbadhu jiru aybaad na hin deema khalas. Eessatti? Lan deema askin. Deemu kaa kuna. Aybaad askin. Aybaada kam? Siimee bar. Aybaada kana arguudhaaf hin manaamini. Yaa kee wanni waan namaati as keessa hin jiran. Reefu wanta na kuyyaa hin nyaanne. Mee coggaaraan akka fite mee keessa kana. Gaastiriin akka fite askin. Dantaatee sikka yeree anaaf sikkaa. Kala askin kamaan amma wanni askin hin jiran. Hin qabu. Yaa. Yaa kee as kan qaba. Yaa kan kennuu deem kaa deemtu. Waa maal akka nama sadaqaa kadhatutti nama gubbaa afaan banaa oolu. Waan keessa gaafadhe waan keessa. Maal wanni kee qabda deem. Khalaas. Maal wanni kee? Akkam godhoo itti nama ta'u. Ammoo akkam fadheen godhe gaafaan yaadni sanii sana keessa yoo dhufe taate aadi mushkilaan hin jirtu. Walumaa nagara gisee sanis. Kalas akkana naa gosa naa kenna waan biraa sanaaf jedhu. Takka. Yaa keessa. Hin kennuu. Hin faamtu isaati namar. Akka ati hulii harramtu laal. Akkasitti. Haraam. Musiibticha. Akkuma gartan egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya inni nuu afaan lama dubbata jechuudha. Tara takka nama maallaqa naa erge yaani namaafitu hadiyyaa naa erge naan jaa jechuudha. Tara takka immoo kanamaati namaafitu itti barnaamijaaf waan jiraatti naa bubuusi naan jee isa namaan akkannee jechuudha yaani namaaf hin tolchuudhaaf fuudhee namarraa naan jaa tara takka an dubbii isaa san adda baafadhee taanaan yaa boruu yaa iftaan taate. Telefoonni kun hoo dhugumaan kanamaa taate nama sana fidee jechuudha. Kunoo abaluu keenya telefoonni kun ka abaluu kanaati. Akka ammas isbaata harkadhuuf yaani telefoonni kun ka nama saniiti akkaan beekuuf telefoona kana banee jechuudha. IPad kana banee jechuudha. Footoo akka namni akka fadhe taatu footoo fi isaan dhabu jechuudha. Linnoo fadhu iPad taa fadhu telefoona taa linnoo akka nama san ati waan keessan footoo keessaa wayii dhabdanii akkasuma tiyyatana jee. Akkasitanis ta'akkadee iPad isaa kanaaf jechuudha. Hoo kaan ammoo iPad kana ijatti hin argu jechuudha. Namni sanuu ni hijiba nama sanuu dhiisu jechuudha. Hoo ammoo telefoonni kun akkuma namni hadiyyaa ergeef hajuu san taate dhugaadhaan telefoona kana bittimin gasta iPad kana bittim godheetiin isin garsiise jechuudha. Isin durattiin caccabsee akka inni numaa maal harrama gizeen arraan tana inni khalaas ni harramaa telefoona kana cabseetiin isa agarsiisee gizeen an jee numaatu haaree telefoona addaan fidaa deema jechuudha. Arra kun iPadaatiin na dhufe ta akkasitti hordoftoota kiyya isin dheeresseetiin jira. Hanga qophii birootti walitti deebinutti nafaan turaadhaan isiniin jira.